walaloo. Ija kooti ati qaroo koo agartuu waan hundumaan siif ta'a bakka nama baratu. Abjuun natti dhuftee hirribaa na kaasta guyyaa fakkeessitee halkanii na baasta. Keessa koo boojite garaa koo na raasta hunda koo mo'atte sammuurra na caalta. Kootu na hamattuu laphee keerra ciisa lamuu baakeessa koo siin qabbaneessa. Hidhii kee dhungachaa hidhii kee ajiisa sin jaalladha dhugaan sin na mirqaansisa. Si dhabuun gonkumaa qalbiin koon abjoottu morma kee tan suufas jala lixaa kootu. Sagalee kee yoo dhaga'u dukkana koo ibsita guutummaa qaama kootu nyaatee quubsita. Gubaa jaalala kee si jalatti dhadheensa kootee qalloo koo yaa magaalaleessa. Kokkolfuun ilaaltee bullukkoo donnee koo ilaalcha ija kee fudhateera qalbii koo. Obsuun naaf hin ta'u yoo baafadhe malee hirribayyuu dhabisuun kee ilaalee. Sagalee kee hawwee naaf dirmee dhaamsaa ammas argatutti himatillee obsaa. Malee bututeera yaada kee reebame akkanattuu keessa maqaa kee kan waame. Qal'oo koo yaa shaggee boontuu warra leeqaa kokkolfaan irratti kootuu bishii godhii seeqaa. Ilaalchi ija kee uree nama seena koottu suufaan mul'ama morma kee lookoo sana. Guntunni kee lamaan qarabee dhaabbatu yommuu ilaalan gatti nama hawwatu. Naatu qabeettii koo onnee nama raafta baay'ee si jaalladha hedduu nama raafta. Nama biraa nin baruu nandeessini onne toosi jalattu madeessini ati anaaf